Arkafune kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Global Media Corporation nageenya keenya bakka jirtan maratti isin qaqqabdachaa kun wiirtuun artii keenya har'aa eebba kitaaba qoraasuma jedhu barreessaa kitaaba Abdii Lucee kan barreeffame as magaalaa Adaamaatti eebba kitaaba kana irratti argamneeti jira. Egaa hirmaattota hedduudha eebba kitaaba kana irratti kan argaman. Intis egaa yaada isaanii tokko lamaan kan simbiraan qaqqabsiisudha. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu daawwachaa nu waliin bu'aan affeerraa keenya. Qophii kana qopheessuudhaan isin waliin kan turu ani Boontuu Dastaati. Gama ogeessa kaameraatiin Olaanaa Nagaash nu faana tura. Turtii gaarii. Kurbanyaara si godhi, ejerta gaaraa si godhi, walii si galchi, alaa si galchi, biyya keetii irratti abbaa si taasisi, taatee nama qabatu si godhi, nama waliin jiraatu si godhi, nama immoo afaan ofii gabbifatu si godhi, nama aadaa ofii gabbifatu si godhi, nama kallachi isaa sodaatamu si godhi, warra walii dhoobu, warra walii ijaaru, warra wal ijaaru si godhi. Faatee waan dhaga'i, gadaan dhaga'i, gadaa moojiin dhaga'i, dunuun dhooyaas. Yaa agabbis kan keenya taasis wanta ambanutti fidin hamtuu mirgaan dhufte bitatti nu baas kan bitatti bitaan dhufte immoo mirgatti nu baas iddoo baasuutiin nu baas waa hunda nuu sirrees ulfaadha galatoota. Wayni abbaa kamii bokkuu kadibee dhugoo waaqa gurraachaatti nu dhaga'i dhageetti nu awwaad ta'uunii olitti nu hanqaad tagadii gaditti nu hanqaad tajidduu lamaanii achumatti nu hanqaad ardaan nagaa ardiin nagaa xiqqaan nagaa guddaan nagaa kafuudhu nagaa kaheerumtu nagaa intalti nagaa gurbaanis nagaa manguddoon nagaa isin ijoolleen asitti baatan manguddoon asitti baatan jaarsi asitti baatan aadaa keenya mul'isna jettanii kitaaba mucaa keenya eebbisna jettanii asitti wal geettanii mul'adda ollata eebbifama eebba keessa walitti biifa. Abdii Lucee asbiran afurtuu sirbisaa. Barreessaa Anwaar Kadir Duulaa jedhama. Kan irraa dhufe immoo Duukamirraa yaadha. Egaa qoraasuma eebba isaatirraa yookaan haalli itti qophaa'amee barreeffama isaatirraa jalqabee gulaaluu isaatirraa jalqabee baay'ee waan namatti toludha. Ammas immoo uf duuba nu deebisee qe'ee keenyatti akkoo akaaka keenyatti akka nu deebisu kan nu taasise. Isa sana immoo aadaa kaleessa ture sana har'a wajjin qarooma har'a jiru kana wajjin kan walitti hidhe ta'uusaa qulqullinni kaleessa abboonni keenya haawwonni keenya mana keessatti qaban suni gara miidiyaatitti akkasumas immoo gara qaroomina barruu fi barreeffamaatitti dhufee lamaanuu waliin deemuu akka danda'u kan natti argisiisedha itti gammadee jira. Kitaaba qoraasuma kitaabota karaan dura bahan irraa maaltu adda isa taasisa? Qoraasumni har'a magaalaa keessa hin jiru. Inni kun ogummaa fi akkasumas immoo waan haawwonni keenya kaleessa ittiin waa qulqulleessaa turan ta'uusaa gara magaalaatitti kan hin dhufne ta'uusaa har'a immoo ilmi keenya kan magaalaa jiru qaroomina saayinsii barataa jiru isa kaleessaa sanii walitti ka qabatu isa sana qofaa miti immoo qoraasuma mucaan kun maalirra dhaabbatee qoraasuma wanni jedheef maali barreessaa tokkotu ture Wasanee Bashaa yaadate har'a addunyaa kanarra lubbuun jiraachuu baatullee gabbisa afaanii manneen barnootaa keessatti akka ta'uuf qopheessee jechuudha nama sanna yaadachiise har'a abdii qoraasumaan inni sun maal barreesse qorii hambaa kan jedhu barreesse baay'een keenya isa sana dubbifnee afaan keenya gabbifataa turre warra har'a waa barreessinullee barreeffama sanirraa kaaneetii jechuudha kanaaf qoraasumni qorii hambaallee na barsiifte qoriin hambaallee mana gola haadha keenya akka keenya keessa jirti
qoraasimni illee achuma jira lachuu gara magaalaatti as finnee gara qaroominaatitti as fiduun kenna qoraasuma kan har addana taasisee jechuudha. Qoraasuma jechuun qabee yookiin qodaa aanan itti dhugan akkaataa itti qulqulleessanii aanan haarofni yoo itti bu'u yookiin kan raafamee baafamillee yoo itti bu'u qulqulluu taasisee ittiin dhugan waan ta'eef qoraasuma jechuun waan san qofa osoo hin ta'in waa qulqulleessuu, waa urgeessuu, waan urgaa'isaniif fayyadamu waan ta'eef Abdii Luucceen akkuma mata duree kaa'ee kanatti waa hedduu waan walitti hidhu qoraasumaan gabaabsee guduunfee kaa'ee jira. Bal'inna isaa immoo yeroo dubbisee ka'een boodatti. Hayyee eebba kitaabaa kanarratti argamu keetti maaltu sitti dhaga'ama? Gammachuu guddatu natti dhaga'ama. Bakka bu'aa hoodaa ta'e illee immoo eebba kitaaba kanaa tokkoon ture kan inni yaade garuu hoodaa yoo as ga'ee jedhu mimmaan hin korre kitaabni jedhullee as keessatti argame. Gammachuu dachaa natti dhagame. Namoota kitaaba kana bitatanii akka dubbisaniif dhaamsa akkamii qabdu? Kitaabni kun kan abdii ture kanaan dura sa'aatii lamaan tokkoon dura jarraa jalqabee kan ummataa ta'ee jira amma booda. Kanaaf bitadhaa dubbisaa. Hayyee eeyyamamtuu keef guddaa galatoomi maqaa kee fi eessarraa akka dhufte? Galatoomi maqaan kiyya Ruqiyaa Bashuulataa magaalaa Finfinnee irraa dhufe. Qoraasuma gaafeettu hafuura isaatu jira. Waan qodaa aannanii keessaa yookiin otteettiin qoraasan keessaa sitti dhufutu jira. Just akkasitti yaada. Gaafa dubbisellee qabiyyeen isaa kanarraan fagaatee yaadu. Yeroo baay'ee Oromoon miira isaa sirbaan geeraraan ibsata malee aadaa waa barreessanii barreeffama walii dabarsuu kana baay'een qabnu. Oromoon seenaa ofii beekuu qaba. Aadaa ofii duudhaa inni qabu kaleessa Oromoon maal fakkaata ture har'a Oromoon maal keessa jirra waan jedhu kana beekuudhaaf namni waa barreesse wayii dubbifamuu fi qaba. Oromoon kitaaba dubbisuu qaba, aadaa kana gabbifachuu qaba, dhaamsa jedhu qaba. Guyyaarraa eebba kitaaba qoraasuma jedhamu irratti kan nuti argamnu eebba kitaaba qoraasuma jedhu kun haala kamiin ilaalta? Ani haala eegin argaa jiru. Namni kitaaba tokko iyyuu maxxansee eebbisiisuudhaaf yoo qopheessu namoota hamma kanaatiin waan eebbisiisuu hin qabne ture. Hanqinootuma akka uummataatti qabnu beektaa kun. Maal jettee yaadda akka keetti? Gaarii miti namni keenya dammaquu qaba kanuma caaladha. Waan dammaqe ofitti fakkaata malee hin dammaqne jedhaani. Hayyee dabalataan immoo dubbistootaaf ati sagaa barreessaa kitaaba kan taate beekta dubbistoota biratti kitaaba dubbisuun baay'ee gadi bu'aadha. Maaliif jettee yaadda? Asumaanis immoo dhaamsa qabdus dabarsi. Oromoon walumaa galatti dubbistoota hin qabu jechuun dandeenya beekta. Maaliif hin qabaanne maaltu dhiibbaa ta'e yoo jenne sooshaal miidiyaan dhiibbaadha. Lammaffaa aadaa waa dubbisuu waan hin barataminiif wanti barreeffama lafanuu taa'e kanan duran turre waan ta'eef so sooshaal miidiyaa waan barreeffame kanan dura dhabu si galee kun immoo maal uume jenereeshin gaappii uume dhaloota addaan wal hanqise wanni barreeffamee lafa jiru kan dubbifamuu qabu hin turre waan ta'eef dhaloonni gidduu sanitti maal dubbisare homaa waan dubbisuu hin qabu sichi hoo amma immoo wanni silaa dubbifamuu qabu kitaabni dhufnaan maaltu hanqate maaltu immoo nu balleesse sooshaal miidiyaa sigale so social media hirrisuudhaan kitaabilee afaan Oromoo dubbisuun mataa isaatti Oromummaa guutuudha. Oromummaa guddaadha. Social media hirrisuudhaan kitaaba dubbisuun jiraachuu qabaa jedhaan dhaamsi keenya dhuma. Maqaan kiyya artisti Zagayyee Dirribaan jedhama. Asuma jiraata magaalaa Adaamaati. Kitaaba qoraasuma irratti argamu kiyyaaf gammachuu guddaatu natti dhagahame maaliif keessummoota garaagaraa barreessitoota garaagaraa weellistoota garaagaraa akkasumas keessummoonni iddoolee garaagaraatirraa dhufanii karaa dheeraa deemanii dhufanii kitaaba kana eebbisiisanii kanaafuu anis hedduu gammadeera. Xumurarratti dubbistootaaf dhaamsa akkamii qabdi? Uummanni keenya akkuma kanaan dura barreessitoota keenya cinaa dhaabbachaa turanii aadaan kitaaba dubbisuu keenya yeroo irraa gara yerootti dabaluu qaba jedheetan amanaa. Kanaafuu namoonni hunduu kitaaba kana bakka jiranitti karaa sooshaal miidiyaas haa ta'u karaalee raabsaa garaagaraatiin kitaaba kana bitatanii akka isaan dubbisan gamwaanan ergaa dabarsuu barbaada. Kitaaba eebbisuu fi kitaaba kun guyyaan isaa ga'ee bifa gaariidhaan eebbifamee darbuunsaa gammachuu guddaatu natti dhagahama. Hawaasni immoo duuba kiyya jiru kan gaafa eebba kitaaba kanaas argamee sagantaa kana miidhagsee bareechee isaan waliin gammachuu kiyya ibsachuu barbaada. Kitaabni qoraasuma kanarratti xiyyeeffatu ogbarruu afaan Oromooti, ogbarruu barreeffamaa fi ogbarruu afoolaati.
sababni kitaabni kun akka barraa'uuf kan kakaase yookaan immoo kitaaba kana barreessuu kan hin danda'ee fi hanqinni kitaabilee afaan Oromoo ogbarruu irratti xiyyeeffate dhabamuu isaarraa yeroo barannu keessattuu kolleejjii keessa yuunivarsiitii keessatti yeroo afaan barannu kitaabileen afaan Oromootiin barreeffaman kan wabii ta'an kan ogbarruu afaan Oromoo irratti xiyyeeffatanii barreeffaman hedduun jira waan ta'eef maaliif ka'ee akka riferensii ta'utti maaliif hin barreessine maan katabne kan jedhurraa kan ka'e kitaaba kana gumaachuu danda'e jechuudha. Dubbistoonni afaan Oromoo kitaaba afaan Oromoo filatanii dubbisuu akka qaban barreessaan bahaa jira, barreessaan dhalachaa jira, barreessaan torbeetti 15tti ji'atti kitaaba eebbisaa jira. Kanaaf kitaabilee barreessitoonni afaan Oromoo barreessan kana keessaa filatee kamtu gaariidha, kamtu naataa, kamtu na gargaaraa kan jedhu erga adda baafatanii booda kitaabilee isaanii ta'an filatanii itti fayyadamuu danda'anii dubbisuu danda'anii hawaasni Oromoo aartii Oromoo ogbarruu Oromoo cinaa dhaabatee gargaaruu deeggarus qaba. Gargaarsa deeggarsa hojjennu immoo dubbisuudha malee waan biraa gochuu miti. Gama ogbarruu afaan Oromootiin hawaasni keenya dammaquu qaba jechuudha. Namoota galateeffachuu barbaadu keessattuu Dr. Zabiibaa Roobaa Gafarsoo kitaaba kana yeroo itti kennitee Ameerikaa Saandiyaagoo jiraatti amma eebba kitaaba kanaaf dhuftee as ni argamti jechuudha. Ishee guddaan galateeffadhaa. Maatii koo, haadha manaa koo, ijoollee koo kan yeroo naa kennanii hawaasa kiyya kitaaba kiyya bituudhaan na cinaa dhaabbatan na gargaaran miidiyaalee adda addaa keessattuu Oromiyaa Global Media Corporation isin dabalatee OBN dabalatee miidiyaaleen garaagaraa na cinaatti argamanii na gargaaranii afgaaffii naa gochuudhaan kitaaba kana eebbisuuf baay'ee na gargaaranii jiran waan ta'eef hawaasa maqaa dha'uu hin dandeenye hedduutu jira. Hunduma isaaniiyyuu kan maqaa isin hin kaafne warri biyya alaa jirtan biyya keessaa jirtan hundi keessanuu guddaa galatoomaa ulfaadhaa gammadee jira. Baganaa gammaddanii jechuun ni barbaada. Ayyee kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Global Media Corporation turtiin hanga ammaatti taasisne egaa kana fakkaata ture. Kitaaba Qoraasuma jedhamu barreessaa kitaaba Abdii Luuceetiin kan barreeffame guyyaa irraa egaa eebbifameeti kan inni jiru. Innis jalqaba hanga xumura sagantaa keenyaatti egaa isin daawwachiisaadha kan inni ture. Egaa qophiin har'aaf qabannee kana fakkaata ture. Yeroo biraatti qophii biraatiin deebinee amma wal arginutti nagaatti nuuf tura.